Fedhii kee biti malee fedhii keef hin bitamin. Fedhii kee hoggani malee fedhii keef hin hogganamin. Sammuu kee hoggani malee sammuu keef hin hogganamin. Obboleessa koo, obboleettii koo, isheen viidiyoo kana ilaalaa jirtu, inni viidiyoo kana ilaalaa jirtu, waa tokko sitti hima, dhaggeeffadhu. Jireenya kee maaltu si cinqa? Adeemsa keef maaltu si cinqa? Akkas jedhe yeroo darbe miidiyaa isaa irratti Dastaan Sarmuu. Dhiphinni namicha ajjeesti malee rakkoon ajjeestu jedhe. Maaltu si dhiphisa? Maaltu si jeeqa? Maallaqa dhabdee? Hin dhufa'u. Fira si gatee deeme? Hin dhufa boru wal guuree. Fedhii kee to'achuu danda'i ati garuu. Dhimmi dhimma maallaqa dhabuu miti, dhimma dhimma fira dhabuu miti, dhimmi iddoo teessoo dhabuu miti, dhimmi fudhatama dhabuu miti. Fedhii kee to'adhu. Umuriin kee daangaa qaba. Gabaabduudha umuriin kee. Maallaqni ati qabdu daangaa qaba, xiqqoodha maallaqni kee. Firoota ati qabdu muraasa, lakkoofsa lakkaa'amu firoonni kee. Fiizikaala ati qabdu, bareedinni ati qabdu xiqqoodha innumti bareedinni kee. Konkolaataan ati qabdu xiqqoodha, hin cabdi boru ganama. Fedhiin kee maaf to'achuu dadhabde ree? Fedhiin kee maaf daangaa dhabe? Jireenyi kee daangaa qaba. Umuriin kee daangaa qaba. Maallaqni kee daangaa qaba. Soorummaan kee daangaa qaba. Fedhiin kee maaf daangaa dhabe? Fedhii kee maaf jiraatta ati? Namoonni baay'een jireenya guyyaa guyyaa keessatti cinqamaa, yaaddaa, dhiphataa oolu. Maaliif? Waan barbaadan waan dhabaniif. Maaliif? Iddoo yaadan gahuu waan dadhabaniif. Iddoo yaaddu waan erga hin geenye, waan yaaddu erga hin arganne maaf yaadda? Waan nyaattu hin qabdu yoo ta'e, waan nyaattu maaliif yaadda? Lafa jirtuu kaatee iddoo tokkoon gahaa yoo jette, humna achiin ittiin sin gahuu hin qabdu yoo ta'e, maal gochaa kaate jalqaba? Humna kuufachuu qabda jalqaba. Maaf fedhii keef bitamta ati? Namoonni baay'een fedhii fi hawwiidhaan takaalameetiin otoo hojiin hojjetin carraa koota akka sana godhe ebiloota kana keessa na kaa'e. Eh! Sumata as keessa fi kaa'e boo. Carraa kee. Namoonni baay'een carraadhaan takaa fedhii fi hawwiidhaan takaalamanii quc jedhaniit carraa ofii abaaraa, anaan carraa nama kooti, anaan carraa nama kooti dhaqanii sooftii si kennu bobboosu. Maal taatee boossa? Amma barataa tokko tokko kilaasiitti barataa jiru, maal maal baratta, maal barbaadda, maal ta'uu feeta tootteen, doktoreetii, doktorii ta'uu fedha, paayileettii, poolitikanyaa ta'uu barbaada. Barbaadde poolitikanyaa ta'uu barbaaddeemi, fedhiin kee fedhiin kee siyaasanyaa ta'uu dhabdi, fedhiin kee doktora taatee dhaloota kana wal'aanu dhabdi. Paayileetii taatee xiyyaara qilleensa kanarra deemuudha miti kaayyoon kee. Otoo kanan ta'in dursa jalqaba isa irratti hojjechuu qabda. Give the first for the first. Kan dursuu dursa kennuu qabda. Jalqaba biyya kana bulchuun dura bulchiinsa barachuun surraa eegama. Doktorii ta'uun dura doktorii doktorinitii barachuun surraa eegama. Ogeessi fayyaa isin jedhee kara deemaan tokko. Inni tokko dandeettiin isaa biyya bultu biyya bulchuudha, dhufeetiin ogeessa fayyaa ta'a. Inni tokko barsiisaadha, dhufee shufeera ta'a. Kana rakkoo keessatti nu kuffise. Kana rakkoo keessatti kan nu kuffise. Fedhii kee bitii jiraadhu, fedhii kee bitii jiraadhu. Laannumti viidiyoo kan dhaggeeffattu maal ija natti babaafta? Otoo isa nama kofalchiisuuti, otoo isa firaankii manaa isaatti 24 kofaltuuti hin dhaggeeffattaami. Dhaggeeffadhu, kan si fayyadaati. Maaltu hojjette akka firii hin dhabne si akka firii hin arganne si gochisiise? Dubbattee maaltu fudhatama si dhabsiise? Maaltu kabaja kee gadi buuse? Umuriin ati jiraattu lakkoofsa tokko lama jettee lakkaa'amtee iddoo ishii gaaf geessu hin dhaabatti. Fedhiin kee isa waggaa 80 miti, 80,000 olii sirra oole sirra ooleyyuu. Dhugaadhumaa dubbachuudhaaf, fedhii fi hawwiin ofii to'annoo hin qabu taanaan, Jireenyi ofii gadhiisii jechuudha. Dhugaa Waaqayyoon sitti hima. Fedhiin kee hin to'attu taanaan jireenya gadhiisii jiraattaati. Fedhiin ofii jireenya ofiiti. Fedhiin ofii galma ofiiti. Fedhiin ofii miltoo ofiiti. Fedhiif miira kee to'achuu hin dandeessu taanaan maal jiraatta reeti fedhii kee bitamtee jiraatta. Wanta ati feetu qilleensi dhufee foolii keetti funyaan keetti foolii isaa gaafa baasu gara qilleensi jiru sanatti gara qilleensi qilleensa si fudhatee bada. Maali ati habiqidha moo beessaaniidha qilleensi waan ta'e si fuudhee kan deemu si. Maal nama aarsa bannaati kun. Maal nama aarsite ati atumti ishiin nuti ilaalaa jirtu kunuu. Fedhii keef hin bitamiin, sammuu keef hin bitamiin, miira keef hin bitamiin. Jireenya sirrii jiraachuu barbaaddaa? Jireenya qajeelaa, jireenya Waaqayyootti gammadu, jireenya sammuun keetti boqotu, jireenya hiriyoota kee miti amma jireenya maatiin keetti gammadu hin jenne ani. Jireenya haati manaa kee abbaa manaa keetti gammadu hin jenne ani. Jireenya qalbiin keetii fi Waaqayyotti gammadu jiraachuu barbaaddaa? Du'i ka. Hin duuta. Dhugaa Waaqayyo sitti hima. Yoo duute malee Waaqayyo sitti hin gammadu. Yoo duute malee sammuun kee sitti hin gammadu. Du'i. Ee? Maafan du'aa? Yoo duute malee egaa jireenya hin qabdu. Dhugaa Waaqayyo sitti hima. Yoo duute malee jireenya hin qabdu. Yoo duute malee jireenya hin qabdu. Akkamittan du'aa? Jalqaba irratti fedhii kee ajjeesi. Lammaffaa irratti miira kee ajjeesi. Sadaffaa irratti namummaa kee ajjeesi. Foon kee kana ajjeesi. Gaafa foon kee ajjeestu namummaa kee isa moofaa kana gaafa ajjeeftu namummaa inni haaraan si keessaa biqilee damee godhatee dhaloota hedduu gaaddisa godhata. Dhaloota hedduu xirraa nyaatee soora ba'a. Beela ba'a. Gaafas Waaqayyo sitti gammada. Ofitti gammadda ofii kee. Ee. Yeroo kee mana hin taanetti, yeroo kee kana kanarratti, kanarratti asii olee, asii gadee, kanarratti dabarsiteeti yeroo kanaaf hin kennitu eessaa argatta gaa? Maal barbaacha fiigda? Warqiinoo kana keessaa, jireenyi kana keessaa, badhaadhummaan kana keessaa, nagaan kana keessaa, boqonnaan kana keessaa eessa dhaquuf fiigda? Eessa dhaquuf fiigda gaa? Fedhiin kee makiinaa bitachuudha. Makiinaanoo kunooti asooti kunooti yoo. Fiigdee achi hin geessu yoo kanaaf fiigdee garuu taakkuu tokko sitti hin fudhatu makiinaan. Yaa obboleessaaf obboleettii koo maaliif wal goyoomsinaa? Maaliif wal sossoobnaa? Maaliif wal sossoobnaa? Maanni? Isin warri araadaani kun gowwummaadha. Warri araadaan. Warri faaraatti garuu inni kun fanjii mo'ichaati. Warra faaraatti garuu inni kun sagalee jireenyaati. Warra faaraatti garuu inni kun warqii faaya faaya caaludha. Ameen. Dhugaa Waaqa namatti hin tolu amma kun. Namatti hin tolu. Otoo ebeluunfaa akkas ta'anii kaleessa achitti wa ebeluunfaa wal ajjeesan ebeluunfaa wal qalan. Anaan isa sitti himuu didee. Ameerikaa Ameerikaa xiyyaara malee deemta siin jechuun didee. Waan isaan beeku waan isaan beeku balbala sitti banama jechuun didee. Ani waan maal akka ta'e hin beeku yeroo qulfiin sitti kennamu argaa eenyu akka sitti kennu eessaa akka sitti kennamu hin beeku erga hin beekne maal gochaa isaan. Dhugaa Waaqayyo sitti hima. Dhugaa Waaqayyo sitti hima. Otoo kun jiruu waliin dhooftuu fi otoo kun jiruu raajonni sobduun gara barbaaddetti nu oofuu hin dandeessu. Waaqayyo beekaadhaaf gaafa deemu sagalee isaa isa eenyuyyuu shawwaduu fi gowwoomsuu hin dandeenye as keessa kaa'eeti deeme. Warri kanatti jiraatan gaayyi warri dhugumaan damee sanatti qabatanii jiraatan jireenya gaarii jiraatu. Obboleessaaf obboleettii koo Waaqayyo akkas jedha. Mukichi wayinii inni dhugaan anaa, mukicha dhaabee kan eegummaa abbaa kooti. Damee anatti qabatee jiru caala akka kan ija godhatu fuduraan qixxaa warreen ija hin godhanne immoo ilaa. Ilaa dhaggeeffadhu. Kanaaf bitami malee fedhii keef hin bitamiin. Kanaaf bitami malee sammuu keef hiriyyaa keef haalotaaf hin bitamiin. Waaqayyo inni jireenya kennu, Kiristoos inni jireenya kennu jireenya kee keessa galee akka ati of to'attu si taasisaati. Gooftaan koo si haa eebbisu. Koomentii jalatti nan arrabsiin. Ilaa nan arrabsiin.